harka funeda wotota dagge fotota kenya kun media kesen kanke show turban turban in tora satellite geda bilisuma facebook youtube in kanesim brage saganta gingilchaa Gingilchaa kenya harra marsa jata misadi ragenye jira marsa jata misada fa gujara qabate kanesini fiate jeranal tichkon qatalen kesen hatamu lemut kanen saganta kenya farataten yojiratan channel ikini subscribe like share gochun nuchinal abadda esinin youtube channel ikini like share subscribe gochun nuchinal abadda esinin negatum rasaganta kenyat nuwal intro an afira ken yero fondat totam dagge fotota kenya gingilchaa kenya marsa jata mi sadafan gujarra bancarra aban darabe harra gingilfamu dafdemu gingilchaa ko yunarra urusere soracha jira diaspora ta torban gingilchaa namota torba yerojal qabati nemmi torba bakatakottina dufani diaspora worqabso karana gabiye ke setigege sajiru injifanno oromon argate kana cesisu da biya alati bishan o an qabana an diqachu diisani citishawara o wa fi qabana walin diqanna asitti baldi dan diqanna ijulisani gatani ojisani gatani konkolata addida ofu kesa baani yero amma qabso rajiran biya ke sajiran torban isinif qaba ega kuma picture ratta agartan kana kino aftari daf mana oboletti ke nya furdosa da kani achitti aftara turani askeesa doctor branun amma hinjiru kan picture kana kase doctor branu da picture tano oh kana kesa mo furdosa tu kase camera mana furdosa kesa qaba kana mo furdosa tu kase isa kana mo yero san salata jiran mo kan kase doctor branu da uf inagartu wontati sofa rasan sanaga il kan kesa wonna yate kana yomin naqe obba min jundi fi jafar yo jin tay qosa sani sanafa dagge facha o jinin barca kana goda jere diaspora ankum bakata kotti du fani mirqana kanan bakata kotti walgenye mariyachu qamna mootummaan waan hubate nuttin fakkaatu ummati kenyas nu waan hubate nuttin fakkaatu dani warra aske sejiran namota lamman keessa hambisani mali fakkase nambistan nagalan jiru amargishee tib demqa nagasa keessa ambistani qofaatti mariyattani sun baaye na magaddisi te jerku lamman keessa hafun qaban turani andemqa nagasa baaye egan turi haasasa haasasa baaye dagge pachu dafin baaye hawajira demqa nagasa keessa ambistani na motas keessa jirre artist saliya sami fa keessa gashitani jirtu marini ga prime media itigavataman prime medias asuma keessa jiru doctor branu lenjiso itigavatamtun immadu bartota o difama tigavata mudi madi sanabran genye artist saliya sami je chukoti akasumas comedian gazetesan kenye jafar itigavata ma itiana obien yokis gafa africa ti obbo jafari obbo amin jundi gorsa presidenti nanno romiati obbo qasimis gorsa presidenti nanno romiati doctor qasim je chukoti divama jalle angasanis gorsa maloti ango way qabusanisi jawara ankenye mo gubaye demo gazet esara abanga da bil tsigna sachu make sejiru so inji honno kana qesisu da biyet galani ayye obbo angasa ibrahim mejel qaba adde salia artisti urji oromota qabsoitu dugaran debine namo wan kutatetti if boden debine yero dera angasa ibrahim dugara bi da mice kana utufin jirun jalla cutuke nama ije jabata nama ije sa ashabodan dikatu saliya sami kale sagadi fude ol fude dukke raka za tur muharram mo fun duratae artisti kenya cimtu channel ke ni subscribe like share gochun nuchina abadda esinin agaza is a comedian nemmi kun dugarabbi nemmi kuni badasa addatu safar bachisa nemmo oromo keesa akakana ijejabatu argembe kon utu qabson sa qabso keesa tita ubate qabso alate baaye ojjechu danda isumanne keesa oromo nyaatu kaletu nemme jibbisi jamale annama akasa ijejabatu nagar kaleesa saliya samiti wonta nijechatur kalandro isini mattan santuri jechenni tinjeru arabanni tinjeru harammo saliya funduratae urji artistotati artistike nya qali kenya
angasa ija jabiru maketi fati badafa muqabda ija jabata politika warra kasi kana barbadi politika warra akasi ija jabatu kan saliano mal jettime saliya me hasime no angasa le astin arke amatala me gabiya kana jiru wolin arkine Sali alis kerajaan desa, demi cici amala sali beti mitiga. Amma dan desa telak kerana demi cakar awaj, walar game. Abu amin jundi mongkol, abu amin jundi tongkolanya. Namu tak mafia. Prime Minister itu kalau namu tak kasih boleh tu nubidu kesan ini baju ini single. Tapi namu tak mafia. Ayeh sali ameti bobi. Wan biya, wan majuru kana. Fardefanne jala figu male waa'ee keenyaa jenneen beeynu dhugaa dubbachuufin saniifuu kun amma progressii takkaanaaf. Waa'ee biyyaa jala fiigaa turre injifannoo arganne kana ceesisuu jala fiigaa turre malee waa'ee keenyarraa waan tokko haas maaliif waa'ee keessanirraa haasa'uun isin barbaachise saaliya qabsootu galma ga'e moo gaafa wanti isin qabsooftan galma ga'e waa'ee keessanitti deebina malee ammoo nu ceesisaa jirtu dura nu ceesistani. Injivanno kana ceesistani isa booddee waa'ee keessa itti deebida maaliif waa'ee keessan irraa haasa'uun barbaachise yeroo kanatti maaliif waa'ee keessan irraa mari'achuun barbaachise yoo rakkoo hin jiraate achuma mootummaa wajjin wal qunnamaa malee. Mee gubaayee mee maal jetta gaazexeessaan keenya gubaayee yookiis jawaara. Akkuma namuu beeku gaa biyyi faranjii hedduu namatti tolti jiruun isii hedduu bareedduudha yeroo baatuuf yeroo galtu makiinaa qabda mana gaarii keessa seenta. San hunda dhiistee waggaa lamaa ol biyya kana galtee qooda kennaa jirta jechuudha. Nagadaaf biyya kanatti hin galle investimentiiwwan ati hojjettan jiru yookiin immoo dantaa dhuunfaa keetii waan kana godhadha jettee biyya kanatti hin galle waan uummataatiif biyya galte. Ilaa jireenya biyya faranjii gaafa baatee galtu konkolaataan deemuu sana keessaa dhiifnee asitti kan galleef amma dubbiin angaasaa miti dubbiin saaliyaa miti dubbiin warra kanaati gama tokkotti dhufanii waa haasa'achuu qabu namni nuun hubanne mootummaan nuun hubanne nuti biyyatti dhufne jireenya keenya jireenya qananii dhiifnee dhufne jireenyi qananii biyya faranjii hin jiru jala keenya maaliif waa'ee qabsoo waan shororkotaa wajjin walitti hidhuun barbaachise. Waa'ee jireenya dhuunfaa jiraachuu makinaa oofuu jireenya mana gaarii keessa jiraachuu kana hojii walitti dhuun maaliif barbaachise qabsoon qabsoodha bara qabsoo kana keessaan bee dhufette himachuun sura biyyaa fiddee dhufte miti hundi keenya biyyarraa gaafa dhufnu peestaaliidhaan dhufne asitti garuu hojjenne ergan biyya hodhattes biyyatti hojjette argachuu dandeessa garuu kaayyoon saamaanni wanta kana haasa'uun wanti barbaachiseef waatu jira jechuudha tarii mootummaatu waa kennaan jiru yookaan wa'umatu waan hir'ate wayiitu jira. Kanaaf nuti kana keessaa dhufne jedhamee dubbachuun kun kan barbaachiseef akka waan biyyarraa fuutanii biyya laadhattanii biyya laadhatti dhiissanii biyyatti galtee itti naasa'ina. Hundumtuun biyya bakka dhaqetti hojjete argata. Bakka dhaqetti yoo hojjette biyya keessattis nagaa argattee jennaan bilisa argattee mootummaan sitti hin buute jennaan karaa nagaatiin yoo hojjette waan amma biyya faranjiitti godhattu kana numa godhatta maal biyya keenya keetti namoonni sooroman hin jirani hataniiti. Sun xiqqoo xiqqoon haa jiraatu iyyuu maleessa. Namni baay'een hojjetee argata eessumattennaan hojjetee argatta mee itti fufimee dooktor angaasa mee haasa'amesin. Jireenyi biyya alaa qananiidha dhugaadha maatii jira ijoollee jira manaa jira wanni dhabdu hin jiru wanni hundi bashbashe. No dooktore sirrii miti. Ijoolleen biyyaa hin dogoggorina waan hundumaan biyya alaatti bashbashaa mana jirannis hin jedhe biyyas manni jira maal manni biyyaa sun hin tuffatama. Wanti bash jedhamu hin jiru biyya alaa hundumtuusaa hojjette argatta akkas dafqa cobsite yookiis immoo mootummaa irra teessee wal farii waan jedhamutu jira nama hojii hojjenne nama dhibaadhaaf kan mootummaan kennu jira namni sana argatu nama xiqqoodha garuu yoo dafqite hojjette unuma argatta biyya keenya keessattis akkuma silasiin jedhe nagaan jiraatee nagaan baatee galtee hojjettee jennaan waan biyya alaatii unuma argatte malee bash wanti jedhamu kuni waan nama uffadhee deemu kuni namni naa kennee miti nan bitadhe bash wanti jedhamu waan hundumaan guutee lafa waan akka horiin lafarraa hammaaramu fakkeessa dafqinee arganna. Biyya alaa yeroo turre. Sa'a dheeraa hojjannaa. Mana fincaanii faa qulqulleessinee arganna waardiyaa faa eegnee arganna namni lafaa namaa kennu jiru biyya keenya keessatti amma dhaqee hojii akkasii hojjedhu ho'ette of hin tuula
biyya alaatti garuu dirqama dirqama jiraachuuf hojjechuu qabda jiraachuuf hojjechuu qabda hojjechuuf jiraachuu qabda haa ta'u garuu gaggunii fi murtii gara biyyaatti gallee jijjiirama kana deeggaruun qaba jedhu murteessu murtiin kun murtii cimaadha murtii laafaadha miti. Channel ikini subscribe like share gochun ni cina dabadda esini gafi woluma dura duban gafadda gafi kun hunda ke sanuni lallata war hujjatu kana ho wani ati amma asit amma hujjatu jitu kana mu be ku kanu tis be kunu kuni duguman hubata mejira umata birati sa ta'u inau qamoti dimilal subrat hujin ke hubata mejira asbira jecho lafe gudu binjuru amma lafti du binjiru ila gafi ise kana bra gafin kun gafi nama tokkiti daf kenname mit gafin kun gafi hunda sanitif kenname da jirri kun diaspora an biya alati gele bakka tokkoti dufe rakkon sani motumman inubanne fakkat wango da mufi irajiratu hingonef kanaf nuhubate jira ummatis taw sisi da kan ummata gilibaj sajiranta ummatis taw ummata alammo yujir bakka qamni sa ilalatu bakka qamni sa ilalatu sun motumma da motumman wan sani fubatinan mitida tafakka jireenya gari ke sa kasam biyetti galan jireenya kanani ke sa kasam biyetti galan motumman mo sana ilalcha ke sa gali akkan wan gode fi dubbin sa hidan sa asbrajira yachura dubbin sa gudun fan sa guddan asbrajira yachura diaspora ni torban kun ka walga anifi video sani part 1 part 2 ke setio ilalten waye sani ratti ye fatamale waye cheum sap waye ummata waye qabso biye ke samet me ittifufime doftore guyetti qama tarala masadidi qachura addabahun lafa damiti doftore biye bishanin jirre dake infite ke sejira ata biye ala takuma wan bishanin kun tolan fakkesine amati biya biya latti bijal qama yero la masadi diqachu isu ke sabba un salpa miti malif qama yero la masadi diqat rako jiray yero shamfa istinja gol baleza yero la masadi kamittin qama diqata namni yorakko guddan qama rajirate male biyu ma bishanin jirre wan at infakesne mal bishanin jiru biyetti malif niqattu e usu dowa so dare ke sadat e volte embultu kamrao makina kafete kan barbadu ofu raddabon lafa damiti makina akabarbadde kan fete ofu ra makina dallagutu wankabun fakkatu kan kanada no bakesa wolinjira makina dallagutu wankabu fakkata makina akabarbadde kan fete ofta maljechu da hun akwanu kanada kon kolata tolana makina tun fakkesine hori dan bitte ofta asitti horidan bitte ofu dandeje tari haade manan ke otoko qabaatte atoko qabaatta kana da manake ti futa kana darabe kan sakan ke san ofu dandeje jolle qabaatte jolle kurkudda makina dadda qabuta nan kan sane ofu dandeje biye ke satti namonna kaggoda dun majira malta ti angasa manni angasa malta ti disi wana kasi miya sai be jolle ke ganamu dun gocha manabar nota gay surra adabahu lafa da miti bakka kana sidde gara bakka kana duga ke ti jolle fira bani demun salba miti bayena matulfata anis kana fini jolle ko rade mun dadde jolle fira demun ulfata da kana de garsa kab daga wan wanduma mo se fundura na baddo hada mana jalattu fi kabajurra dabo la fada miti mahal to hada mana keti dance bas pura tengal tu biyati wagasa di gutu amma hada mana bi ya latti di sani qofa jira to amma kuna mun madanda ama wagasa di mo baati to ko baati lama baati sadi nu madandam karu wagga sadi kana me ol kenya metti bufi nama fiin caalu biya fiin caalu ummata ifiin caalu isan kanaf ummata kiyaf sabakiyaf arsa barbaachi su kafale ashara kiyaf jijira makana keesatti qoda kiyaf bahachu qaba jireenyi qanani kun hunduman ummata ke hosin challe sabake hosin challe qabso ke tugal magge emite wanta te e fi haso umma lifsi barbaachis namni si faaso yokan hojin ke haaso malif ofi faaso umsi barbaachis namni jireenya sa qanani keessa ijolle sa diise konkolata sa diise qabeenya qabu diise qabso oromo keessatti jireenya du'a filate yojirate elemo qiltu tokkitidu
Haadha miti bara dukkanaa sana keessa. Jireenya sana fakkaatu dhiisee magaalaa sanaa sana keessa dhiisee qabsoo Oromoo filate. Ati konkolaataa oofuu keessa konkolaachisaadhaan deemuu dhatte hangaasa. Jireenya ofii keetiin magaalaa keessa socho'uurraa waardiyaadhaan deemuutti deemte maal taate hangaasa. Jireenya amma biyya kanaadaati jiraachaa jirtu gadi waan jiraachaa jirtu maaliif fakkeessita? Warra badhaadhinaa kanas galatan dhoowwiin gaaf. Galateeffadhu al tokko tokko immoo kana caalaa maal siifa godhan? Mana maarsii irratti siifa ijaarani? Mana sana fakkaatu sii kennan, konkolaachisaa sii kennan, diraayiveriidhaan deemta, waardiyaadhaan deemta, galateeffadhu immoo al tokko tokko. Politiikaadhaaf jettee immoo galata isaanii immoo keessumatti yoo obbo Taayyee danda'a. Akkam ol tana obbo Taayyee hin tuffachiisin hamma danda'eesii godheedha namni kun. Hamma danda'eesii tattaaffateera. Malee waan akka jireenya addaa biyya alaatti jiraachaa turtan maaliif fakkeessita? Hundi keenya wal beenna jireenya mataa mataa keenya. Mee itti fufumee hangisa. Kan dhuunfaa kiyyaa immoo rakkoon garaagaraa keessa jirra. Qananiin hin jirtu. Achitti shaawara oowwaa fi qabbanaa waliin dhiqannaa asitti baaldiidhaan dhiqannaa. An akka dhuunfaa kootitti dubbachaa jira. Baaldii keessa bishaan qicadheen dhiqadhaa asitti. Kanaan gaafa jiru shaaworiitti dhiqata amma baaldii bishaan guute akka kanatti dhiqata jechuudha. Lakkii akka kanatti dhiqachaa jira saafaa keessa gangalatee moo akka kanatti dhiqachaa jira tangaas laga dhattee. Amma namichi fuula kana fakkaatu baatu namichi hanqaaquu fakkaate kunoo maddi isaa gara sii gara naan xuutumaa ijaa barbaadu kuni nama amma dhuguma bishaan baaldii guutee ofiin dhiqatu fakkaata. Istiimii mana keessaa waan qabu fakkaatu fuula isaa kana gaafa laaltan masaajii nama godhuufaa waan mana keessaa qabu fakkaata. Mee ilaalaame fuula kana obbo Taayyee Dandiraatti yoo mana hin tolle obbo Shimallisitti yoo mana waan tole natti hin fakkaatu. Quba saamee ilaalaamee kan inni babbareedu lama huba tokkotti bu'ee hin beeku. Jireenya kana utuu jiraatu akkamittiin namni tuffata? Maal taatan? Saafaadhaan inni qadhaa bishaan ofitti rakee. Maal taate hangaasa? Hangaasa maal taate? Maal taate hangaasa? Uummati si argaa jiraam uummata keessa jiraattam? Konkolaachisaa akkamittiin akkati deemtu si argaa jiraam namni kun? Mana akkamii keessa akkati galtu si argaa jiraam? Okay nuuni iyyuu sobi warra biyya alaa hin argannu hin jedhee. Akkamittiin sobde uummata Oromoo biyya keessaa si argaa jiran? Gaafa Harargee kana keessa deemtu hoteel akkamii akkati bultu uummati si beeka akkamittii waan akkasii maal taate hangaasa? Amma dhuma nama saafaadhaan fuula dhiqatu fakkaata. Mee ilaalame viidiyoo kee kana gaafa Kanaadaa jirtu fi isa kana immoo mee ilaalame gaafa Kanaadaa jirtu waan fakkaattu mee ilaalame hangaasa? Mee isa kamitti namni jireenyi waan itti tole fakkaata? Mee amma immoo gaafa biyya jirtu immoo ilaale kan waan illee warra badhaadhinaa kana galateeffadhu malee maal taate kana caalaa samaa irra si kaa'u? Wanti sirraa hanqatu illee namni gurraacha sirra yeroo salaattu illee mallattoo namatti mul'isu amma sirra hin jiru bar. Salaasayyuu waan dhiiftee fakkaata. Ilaalime hanqaaquu fakkaata barangaasa. Xaqilaayi ministeeriin keenya yoo akkasiin bareedani isaan muka dhaabaa oolu yookiin muka bu'u mana diigu mana ijaaru. Achitti ammoo shaawara oowwaa fi qabbanaa waliin laaqeen dhiqadha. Walitti si alaa qofa. Bishaan walitti laaqee inni kan dhaadhe walitti si alaa kunoo akkasitti dhiqataasitti. Bishaan baaldii guutiitii abidda itti qabsiisi ooyifadhu dhiqadhu kan waliin laaqiite achittis maal rakkoo qaba amma kana faa himta? Amma kana faa himta? Bishaan oowwan qabbanaan inni kan dhaa baaldiin inni kan dhaa maalni kun? Qullaan ni qaddaa samunaan qabuun jechuuf deemta bari. YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayib, laayik, sheer gochuun nu cinaa dhaabbadhaa isiniin. Ani waan na dhibiyyuu akkuma ijoollee dhiqan sana nama asirra dhaabbate qaama sii dhiqu wayii waan jiru natti fakkaata hangaasa. Achitti yeroo barbaade waan barbaade nyaadha. Asitti yeroo barbaade ittiin argadhu. Akkaan fadhutti hin jiraadha achitti asitti akkaan fadhu jiraachuutti hin jiru. Auzubillahi mashaitaan rajiin achitti waan an barbaade nyaadha. Maal taate hangaasa eessaa waan barbaanne nyaanna foon diimina sana fakkaatu immoo eessa arganne nyaanna si mee dhugaadhuma rabbiin si ancoota eessa arganne nyaanna. Waan meeqatu hin jiru bar biyya kana keessa maal taate hangaasa waan barbaade akka barbaade nyaadha. Wayyoo baqa
harki warra badadina daara haare yechura baka wuma tokko galatalleen qabdu akka barbaade tan jiraadha da jitti asitta kame takka barbaade jiraadha meed waadu man sin jira magala kalgari keesa turte kana keesa ibsa gubba ibsa di ma qatta murte beta tiketin balaj sitti gode mana sitti targa akka tigaru ibsa sanan qatta murre filal fuulla ke dura kamera jira sin jedani namusa sanan demta yechura ofe gatte amma biye tigaru ati ibsa di ma me qatta murte betu waan akka seeraatti sirra in eegamne meeqa gooten beektu social media keessatti akka barbaadeen haasa'anu hin jedhi malee kanaadaatti akka barbaadeen jiraadhaanu hin jedhin social media keessa akkanatti dhufeen haasa'a akka barbaadeen haasa'anu hin jedhi ange araraafamnee akka dhuunfaatti narra ga'u san kaniin achi dhabe kun natti mul'atu wanni natti mul'atu oromoon cahuudha oromoon injifachuudha sabni kun moohachuudha komeediyaan angaasaa ibraahim hedduu galatoomibboom baay'een waarta dhugaa warri prime media angaasaa laayifii waan dhufee haasa'u caala nutti dheekkamu caala akkas fidaati intarviyuu godhaati nu gammachiisa kanaan dura akka inni OBN irratti hin dhiyaanne baay'een irratti hojjedhe yeroo biyya alaa kana keessaa intarviyuu godhaa turani amma warri OBN intarviyuu godhaa maaloo nama nu waa bashannansiisu obbo Jaafar mee haasa'ameesin Awurooppaa keessatti mana gaarii keessa jiraattee makiinaa bareedaa ooftee waan barbaaddu nyaattee akka barbaadu uffattee jiraatta osoo hin yaanne maaliin boru maaliin nyaadhaa boru maaliin uffadhaa akkamittiin baradhaa gaafii kanarraa gaafii kana keessaa baatee jiraattu. Maal taasisan isin faan nama guddaa miti amma obbo Jaafar akkamittiin infoormeeshinii dogoggoraa uummatatti laattu itti gaafatamaa miidiyaa guddaa taatanii Awurooppaa keessatti maalan nyaadhaa maalan dhugaa jettee hin yaaddooftu biyyumti itti yaaddoofnu asi. Jireenya liqii jiraan isa kaleessa jiraanneef har'a hojjenna biilii mataarra nu ba'a biilii bilbilaa jira biilii biyyi itti hin yaaddoofne biyya keenya jireenya si yaaddessu biyya keessatti biyya alaatti kan yaaddoo guddaa keessa jiru waa'ee maatii yaadda waa'ee fira keetii yaadda waa'ee oromoo yaadda waa'ee jireenya asii yaadda waan ati yaaddutu kumaatama. Namni keenya baay'een kan of ajjeesu biyya alaa kana keessatti sabwee jala obbuusee qoricha dhugee maal godhe istireesii nama qabsiisa maaliif jireenya hundumtuun wal siin guutu akka amma haasaan mana barbaadde keessa jiraatte konkolaataa barbaadde ooftee yoo hojjette hin jiraatta yoo hin dandeessu ta'e hojii argachuu yoo hin dandeessu ta'e biyyi kun biyya gadheedha biyya keenya keessatti yoo beelofte bar ollaa dhattee maatii bira dhattee nama tokkotu waasii kennuu danda'a asii ollaan kee inni ollaa keetii biildingii tokko keessa inni ollaa keetii balbala sirraan banu akkuma sila isiniin jedhe walfarii waan jedhamutu jira warra waan dandeenya warra hojii hojjechuu hin dandeenya akka kadhaatti mootummaan kennuuf inni iyyuu jireenyuma see yeroo sanaa sii kennu malee isa jireenya konkolaataa mana barbaadde keessa jiraattu siin kennan. Kanaaf infoormeeshinii dogoggoraa ijoollee biyyaatti kennani ijoolleen biyyaa biyya dhiistee akka seen immoo kara ollaa kana baatee immoo galaanatti dhumtu gochuun kuni dogoggora guddaadha biyyi alaa kun baay'ee ulfaataadha biyyi alaa kun baay'ee cimaadha politikaa mataa keenyaa waan keessatti dhufneef waan dhufne kana tolfannaaf jettanii infoormeeshinii dogoggoraa ijoolleetti hin kennina biyyi alaa kun baay'ee cimaadha baay'ee ulfaataadha akka barbaaddan hin nyaattan akka barbaaddan hin dhugdan mana barbaaddan keessa hin jiraattan. Baay'ee ulfaataadha. Gaafa Abashaan Abiyyiin abaartus Abashaa wajjin dhaabbachuu barbaada. Gaafa Tigireen Abiyyiin abaartus Tigiree wajjin dhaabbachuu barbaada. Maa inni kaayoon isaa sadarkaa nama jechisi surra nama geessaa. Obbo Amiin Jundii baay'ee nama abshaala. Sooshaal miidiyaa kana keessas yeroo hedduu ture warroota sooshaal miidiyaa kana keessaa haasa'u tokkoon tokkoon keenyas ni beeku hoogganaa keenya ture waan ta'eef. Akka gaariitti nu beeka eenyuun akka haasaa jiru maal akka haasaa jiru maal akka nu haasofsiisus ni beeka fuula duratti maal akka nu hiisisus sirriitti beeka obbo Amiin Jundii. Obbo Amiin Jundii amma waan gubaayeen faanaasaan waan hangaasaan faanaasaan waan Jaafar faanaasaan jireenya biyya alaa qananii kana maaloo kana konkolaataa barbaadde oofuu maaloo bishaan waa qabbanaa dhiqachuu sanarraa dhimma tokko siin qabne dogoggora akka ta'e ni beeka. Dogoggora ta'uusaa ni beeka obbo Amiin Jundii kun akka nuun nu dubbachiisus ni beeka ofiisaati irra deebi'ee dubbachuun barbaadu rakkoon suniif wanti sun wanti dhiifnee dhufne akkuma jirutti ta'ee jedheetu cuqqaalee bira darbela akkas marage. Miidhama akka nama tokkootitti jireenyi kankoo baduudhaa fi haala adda addaatiin jireenyi kankoo bu'uumaatii kiyyaarraan gargar ba'uudhaan miidhamni jiru miiqamu ijoollee obboleeyyan kiyyaas jiran kana wajjin wal fakkaataa. Inni wanti irratti xiyyeeffate warra sooshaal miidiyaa kana keessaa waa'ee isaa sa'u namoonni baay'ee waa'ee isaa haasa'an illee hin jiran kan yeroo hundumaa waa'ee isaa sa'u obboleessuma obboleessatti immoo waan foon kool bilbiluma tokkoon itti bilbilattanii wajjiniin haasa'uu qabdu waan amma obbo Amiin Jundii haasa'an kuni
yero abashan doktora biyi balalefatu duka balalefatu yero tplf balalefatu duka balalefatu nunjettan kanammo dugugurri sakan umame isimbrati obbo amen jundi dugugurri kun isimbrajira isintu mootummaa hojjin hojjechaa jira isintu gorsaa pirezidaantiiti waan biyya keessatti deemaa jiru kan argaa jiru isin yoo nuti karaa dogoggoraarra jiraanne kan dhufee nutti himuu qabu isin kan dhufee nu gorsuu qabu isin lakkii mootummaan keenya akkas miti hidhamtooti mana hidhaan jiran hiikamaniiru akkas ta'aan jiru namni du'aan jiru kanoo akkasirra jira nu jettanii nu gorsuu kan qabdan isin callistanii dhuma waa'ee gaarummaa mootummaa dhuma haasa'aa jirtu malee dhugaa dubbachuudhaaf taanaan namni sooshaal miidiyaa keessaa maqaa jijjiirate yeroo abashaan doktor abiyyi arrabsus duukaa maaloo godhe yeroo warri tplf kun doktor abiyyi arrabsa duukaa godhus dhugaadhuma oromoodha jettanii xuqaa tokko lafa kaa'uun baay'ee namatti ulfaata. Maaliif warri maqaa jijjiirate waan meeqa hojjetu immoo akka jiran immoo kun obbo Amiin jala dhokataa miti sirriitti beeku mee itti fufi doktor Angaasa. Gadi baheen du'ee deebi'aa yaadaa kan hojjechaa jirru jechaadha. Baheen du'ee gala gadi bahee nagaa mana galaa jechaati kan yaadaa baanu. Maal taate Angaasa gadi baheen du'ee deebi'aa gadi baheen du'ee manatti galaa erga gadi baatee duute immoo akkamitti manatti deebite hospitaaladhatta malee akkamittiin namni du'e manatti deebi'a. Maaliif immoo duuta mootummaa deeggartee biyya keessa jirta mootummaan waardiyaa sii kennee jira eenyu si ajjeesa juntaan hin jiru duuteetti nuun jette maaltu si ajjeesa erga qabsoorra jiraatte maaliif waa'ee sodaa lubbuu keetiif sodaatte mootummaa wajjin walii galtee hojjechaa jirta doktora Angaasa garuu immoo gaa waan namni gadi ba'ee yoo du'e manatti hin deebi'u akkamittiin manatti deebi'a gadi ba'ee du'e reeffa koo manatti deebisu jedhe. Ani mootummaa fi hojjechaa jiru an kan hojjechaa jiruuf gabra ummataati saba kiyyaaf hojjechaa jira dhugaadhaa akka paartiitti paartii badhaadhinaa keessa seenee waajjira paartii badhaadhinaa damee oromiyaa akka naannootti keessatti hojjechaa jira. Ani mootummaaf hin hojjedhu ani garba ummataati ummataaf hin hojjechaa jira. Dhugaadha immoo paartii badhaadhina Oromiyaa keessa jedhee hojjechaa jira. Paartiin badhaadhina Oromiyaa mootummaa miti. Konkolaataa mootummaatiin deema. Mana mootummaa keessa jiraachaa miindaa mootummaa irraa argachaa mootummaaf hin hojjettu. Mootummaa musinnaa hojjechaa jira jechuudha. Angaasa paartiin badhaadhinaa paartii mootummaa biyya geggeessaa jirudha. Maal jechuudha paartiif miti? Mee doktor Biraanuu amma onaatti waan dubbanne doktor Biraanuu maal jettu? Istoorii keessan dhaga'uun dhugumaan isinitti himaa itti tajaajilame baay'ee. Amma waan doktor Qaasim nutti hime san intalli isaa waan jette san gaafa dhaga'u imimmaantu natti dhufe. Ani ganama gaafa gara biiroo dhufu bilbila intalatii yattaasaa adeema. I feel bad man. Yeroo hundumaa. Naa waan isheen ganama naan jettu guyyaa guutuu na jeeqaa oolan dhugumaan isinitti himaa. Naa ammoo gaanni istoorii keessan dhaga'u everybody has the same issue jedhee amma tokko boqonnaanis natti dhagaame garuummoo akka waan himimmaan ija keessa na gaggaragarudha. Doktor Biraanuu anis miidhaan keessan dhuguma baay'ee natti dhagaame himimmaanni garuu ija keessa dhagala nama gaggalu himimmaantu nama qaba malee walumaa galatti garuu miidhaan keessan dhuguma qabsoo kanaaf jettanii qabsoo kana ceesisuudhaafi. Jireenya qananii dhiistanii biyyatti galuun keessan dhugaa baay'ee nutti dhaga'ama. Waan jennu hin jennu jabaadhaa isinii hin jenna doktor Biraanuu isin haa jajjabeessu danfaa hin jedha hunda keessan iyyuu jabaadhaa egaa nu ceesisa isin eegaa jirra. Maanejimentii OBN keessaan jira hoogganaa OBN Horn of Afrikaadhaati. Akkuma hojjettoota biraatti akkuma miseensota maanejimentii biraatti mindaanaa kafalamuun hin jiraadha. Kafaltiin asitti naa kafalamu kun. Akkam jettee ibsu dhiistee bira kutuu irra wayyaa dhagaa humna biyya teenyaa haa ta'u kanaan jiraachaa uummata kee gargaar dhufee fufuu qabsoodha. Fuuldura immoo akkanatti jiruu mindaatiin itti fufuu ani hin barbaadu. I feel bad man. Abbaan gadaa keenya abbaan gadaa bilchiginnaas waa haasa'anii jiru isaanii immoo akka abbaa gadaatti miti baay'ee dheekkamu kan isaanii as keessa finneerra haasa'uun nuun barbaachisu. Akka abbaa gadaa otoo hin taane isaan akka biraatti haasa'u abbaan gadaa nagaa labsaa nagaa buusaa
nagaan annama walitti fida male isaan baay'ee dheekkamu eekkamsa isaanii kana as keessa fiduun nu barbaachisu. Ilmaan dhiifnee jaartii dhiifnee dhugaa yoo dubbannu naan jette kaariimeetirii takka hin qabu biyya tana dhufe dachiin fudhanne mootummaan naan kennine. Dooktar Qaasimis isaaniin immoo nama waa'ee isaanii haasa'u iyyuu dhagee hin beeku. Yeroo jalqabaatiif gadi ba'anii haasa'an akka namni waa'ee dhuma isaaniirraa sooshaal miidiyaan kun haasa'aa jiru taasa'an. Dooktar Qaasim namni waa'ee keessan yaadachaa jiru hin jiru namni haasa'aa jiru hin jiru dirqama waan yoo haasa'aa jettan immoo hin beennu malee. Jabaadha isiniin jennaa ilaal dhagaan walitti darbachuun gaarii miti namni karaatti fakkaate qabsaa'uun karaatti fakkaate deemuun mirga isaati mootummaa kanaa wajjin qabsaa'uun mootummaa kana tumsuun mootummaa kanaa wajjin hojjechuun mirga keessan garuu akkuma kaleessa TPLF sababii Oromoo hidhamaa ture mormaa turtan har'a jaallan keessan warra kanaan dura isiniin wajjin turan mana hidhaa jiru warra kanaafis sagalee ta'uufi yaala warra kanaaf dubbadhaafi. Waa'ee dhuma jireenya dhuunfaa keessaniis maaliif ilaaltu waa'ee ijoollee dhiistanii deemuu keessan maal ilaaltu kan ijoollee dhiisee bosonatti galee jira isinillee guyyaa guyyaatti wal dubbisuu dandeessu skaayippiidhaan wal dubbisuu dandeessu viidiyoodhaan wal dubbisuu dandeessu yeroo barbaadetti dooktar Biraanuun Borga nama ka'ee tikeettii muratee dhaqee maatii isaa dubbisuu danda'a obbo Ameen Jundii yeroo barbaadetti tikeeta isaa muratee Vaankuuver dhaquu danda'a saalii asaamii yeroo barbaadetti tikeeta isaa muratee. Kunoo as kaalgaarii dhuftee deebi'uu dandeessi achi dhaquutu hammaata malee as dhufuun rakkoo tokko hin qabu mootummaan Kanaadaa waan tokko isin hin godhu mootummaan Ameerikaa waan tokko isin hin godhu obbo Jaafar Rumdi keessan yeroo barbaaddeetti namni isin dhowwe hin jiru dhaxxanii namni isinitti bu'us hin jiru waardiyaan deemuun hin jiru biyya kana nagaatu jira akka waan asirra nagaan hin jirretti fakkeessanii ijoollee keenya yaadne faayettanii gogaa boossanii jiidhaa nu boossistanii nu dhiisaa kana booddee nuti boo'icha hin dadhabe boo'icha keessaa nu baasa. Dooktar Biraanuu nan dadhabeen boo'icha keessaa nu baasa kanaaf jabaadhaan isiniin jedhaa qabsoo keessan itti fufaa akkuma kana egaa kottaa nu bashannansiisa Gingilchaa hojiinisiisina. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaan keenya marsaa 63 guyyaa har'aa diyaasporaa 7 isiniif qabadhee dhufe. Asuma irratti goolobee jira sagantaa biraan haga walitti deebinutti nagaan nuuf jiraadha isin hin jenna YouTube chaanalii keenya like subscribe share gochuun mijinaa dhaabbadha viidiyoon kun yoo siin tolte immoo hiriyoota keessan biraan ga'a. YouTube chaanalii keenya subscribe like share gochuun mijinaa dhaabbadha isin hin jenna.